Barnoota koo botaa rahaa tasgabbii ibsaa jiruu yamiyaawaa jecha rabbii dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Barnoota koo botaa rahaa tasgabbii ibsaa jiruu yamiyaawaa jecha rabbii dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Bismillaahi maqaa rabbiin jedhee bahee Khaaliqa koo sinna uumee nama ta'e jiraachisee har'a tanaan kan nu gahe irra deebiin hammas faaruun isaaf ta'e alhamdulillaahi rabbii kan ol ta'e himadheetiin akka hin kufne deemuu ka'e akka kootiin silaan dhufuu waa danda'e murtee keetiin kunoo dhufee asii bahe imala koo har'a kunoo deemuu ka'e gidoo rabbiin sitti dhufee wali qabe na tikfadhu yaa rabbi koo ergan ka'e haasawa koos naaf taasisi waan siif ta'e qur'aanaa fi hadiisarraa kan hundaa'e dubbii dhugaa kan sharamne yoomuu ta'e ulamaa'in taraa darbaa nu hin gaye lubbuu isaatiif jiruu isaatiin aarsaa ta'e haqa kanaaf hedduun isaanii manaa ba'e. Hedduu jira kan seenanii lafa kaa'e sana wajjin diinni haqaa yoom danda'e ofii kufaa kan balleessuuf lafa ka'e ilaa durii akka baduuf kan laffa'e baasuu dinnaan hundi dhiisee gadi taa'e ulamaadha kan hundaafuu kan laffa'e osoo obsuu hunda rakkoo jara gahe nun gahanii harka fuunaa ka'ii qabii ulamaa koo naaf tikfadhu ati rabbii ulamaa koo naaf tikfadhu ati rabbii. Barnoota koo boota rahaa tasgabbii ibsaa jiruu yamiyaawaa jecha rabbii dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Ammas dhufee yabbalaa koo akkam jirtu ergaa kootiin sitti dhufee na simatu salaamtaa hoo maaliif dhiftee naan hin jettu salaamtaa koo hin dagannee dhugaa jettu salaamullaahi alaykum bakka jirtu garab lagaa hunda baatee sittaa dhuftu kan dhageessu hundi keessan bakka jirtu biyya keessaaf biyya alaa kan argamtu sin affeeraana wajjiniin akka deemtu akka kalee urjiilee diin akka bartu rakkoo keessa jiraatullee duuban jettu isaan eessa sila jettee nan gaafattu sittan himaa qalawwan koo bakka jirtu caayaa diinii ijaarrattee kan barattu urjiileen koo achi keessa akka jettu. ندعوكم إخواننا المسلمين وجعل الإجابة واجبة على كل سامعين إذا لم تكن فيما يكرهنا ولهذا تعالوا إلينا اليوم نحن كنا فرحين نحمده ونشكر ما أتانا نسأله زيادة في علمنا بعد ربي شكرا لك يا تعليمي زيادة في عمرك والعلوم أبو زيد نبرسفت سندقدو هم يومي يدف مراد إنساني قوتي ربي ناف قمتش جروساني ولا قبي ناف قمتش جروساني ولا قبي barnoota koo boota rahaa tasgabbii ibsaa jiruu yamiyaawaa jecha rabbii dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Ahlan bikum baga dhuftan sinin jenna baga dhuftan jechuun kaane isin simanna ijumaanuu isin arguuf ni gammanna amiirota barattotaan sin simanna hunduu jira waan barbaadan nun shakkina dhufuu keessan nutti tole eebba keenya akkam jennee gammachuusaa isinii himna fatul qulub markaza koo rahaa keenya jaalalli kee gannu seente onnee keenya hamma durii caalaa sichuu deemsi keenya. Dura deemuu malee yoomuu duuba jenna. Akka nuu kadhattan du'aa ni dhaamanna. Kan keenya dursuudhaan kan ustaaza keenya. Obsaan nu barsiisuun taa'ee hunda keenya. Akka gammadan jiruu fi jireenyaan. Akka hin dhiphanne waa tokko rakkifnaan. Akiraattis ta'uu wallaa nabii keenya. Mindaa hundaa caaluu kennaa rabbii keenya. Nutillee wajjiniin haadhaa fi abbaa keenyaan. Achitti wal arguu humna rabbii keenyaan. Akka nuuf kadhatan gooftaa keenya rabbii. Guyyaa gaafa jabduu guyyaa gaafa gaabbii. Nuti immoo gammadu haadhaa fi wa'abiin. Nuti immoo gammadu haadhaa fi wa'abiin. Barnoota goobotaa rahaa tasgabbii. Ibsaa jiruu yami'aawaa jecha rabbii. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Baga geessan gammaddanii warri eebbaa. Eebba jechuun waan bareedaa ajaa'ibaa. Karaan dhuftan bu'aa bu'ii hedduu qaba. Rakkatullee osoo jettu obsuun qaba. Nu milkeessaa gaafa tokko rabbiin jabaan. Barsiisaan koo kan naaf ta'e akka abbaa. Ijoollee koon jarjarinaa dhaamsan qaba. Yoo ifattee yoo jarjarte ilmi dhaba. Qur'aana keessa na daraa cimsaa qaba. Hunda dhaamsa kootinaan jedha marhaba. Namni wallaa gahe yoomuu humna qaba. Gara feetee taatu bahuu yoom dadhaba. Tokko gufaatullee kamtu harka qaba. Har'a yoo ni beekate jecha alif ba'a. Humna rabbii kootiin gara gubbaa ba'a. Walitti nuuf qabi gooftaa keenya rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Barnoota goobotaa rahaa tasgabbii. Ibsaa jiruu yami'aawaa jecha rabbii. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Nu barsiisuuf jecha hedduu laffatanii jannatal firdoosaa ta'uu kee galanii waan si taanuu hin qabnuuf nuti akka keenyaanii jecha fi gocha keenya hundaabsitanii wallaala kootiif na baasuu jettanii yaa barsiisaa kan koo hedduu laffatanii barnoota bareedaa kalaamu rahmanii hadiisa aqiida hundaa walumanii gosuma barnoota hundaa osoo isinii tokko tokko isaatiin addaan nu baaftanii aboo zaydii kiyya galanni keessanii dachaa sifaa ta'uu yoomuu hin hafini jannata bareeda maqaama keessanii rabbiif galatu achi gatteessanii nufaa jedhu rabbi gooftaan koo rahmaanii kan nuuf hundeessitan fajrul quluubiini ati nuuf gammachiis mataa olluu qabii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Barnoota goobotaa rahaa tasgabbii. Ibsaa jiruu yami'aawaa jecha rabbii. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Amiirota keenya yoomuu galatooma. Nuuf jiraadhaa nuuf jiraadhaa akkanuma. Rabbiin kiyyaa sin haa ga'uu bootaa cima. Markazni keessin jabaataa kun beekama. Jabeeffachuun kan turtanii ilaa hamma. Fajrul quluub markaza gosa beekama. Gaachana diin ta'uudhaaf qophii cima. Marti keessan osoon jedhin tokko lamaan. Harka wal qabachuun jabeessaa tokkummaa. Hunda jaraa yaa rabbii koo ollaa qabii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Barnoota goobotaa rahaa tasgabbii. Ibsaa jiruu yami'aawaa jecha rabbii. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneetii barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati rabbii. Hoogganaa markaza ati yaa amiira. Jabadha jabadha achi hiriira. Danda'een dubbadhu hunda seenaa jira. Anniisullee rabbi biraa galmaa heera. Osoo jettuu guyyaa tokko nuuf jijjiira. Bu'aa bu'ii si mudatu suutaan tara. Waliif dhaamaa jirtan kunoo ilaan har'a. Rabbi kan kee abshir yoomuu si gargaara. Si bareechee sirra guutee kan kee carra. Kan gammadduu ara galfii dalaalama. Irra gaarii guyyaa borii kan kaafama. Wajjin ka'uu nabii kan koo jaallatama. Sallallahu ala nabii wa taslima. Bootaan kunis akkasuma waan faarfama. Kan barattu quraana isaa kabajama. Kan sa beeku sadarkaan isaa wal fuudhama. Kan san beeknen akkamumaan madaalama. Gariin nama sa xiqqeessuun gabbuufama. Kana keessaa nuti kamii yaa jama. Baranneeti haa barsiifnu ka'ii qabii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbi. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbi. Barnoota koo boota rahaa tasgabbii. Ibsaa jiru yaa mi'aawaa jecha Rabbi. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneeti barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbi. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbi. Dubbii gaarii dadhabsiisaa dalaalama. Sin jaalladha sin kabajaa hanga dhuma. Si baradheen suma kana wallaanama. Ragaalee nuuf bahii kottuu gaaf kaafama. Guyyaa cinqii garriin jirre guyyaa hama. Gariin isaanii fiigaa dhufaa wal dorgoma. Hin gubinii na qara'ee nama mila. Akkas jechuun nuuf ibsanii ergaa Rabbii. Rahmataa fi nageenya isaa itti roobi. Barnoota koo boota rahaa ya tasgabbii. Ibsaa jiru yaa mi'aawaa jecha Rabbii. Dhukkubsataa kan fayyisu qaamaaf qalbii. Baranneeti barsiisuudhaaf fedhiin qalbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbii. Kunoo kaanee nu gargaarii ati Rabbii.